Fiigichi guddaan daandiirra injifannoo bitootessa 24 fi guyyaan nagaa bu'uuraa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa itti kaa'ame waggaa 14ffaa sababeeffachuun magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Koyyee Faceetti gaggeeffameera. Hidhi haaromsa piroojeektii biyya tokko taasisu piroojeektii waloo ta'uun uummanni Itoophiyaa waan qabu hiixachuun ashaaraa isaa kan itti kaawwate ta'uu hirmaattonni dubbatu. Eenyummaa dhaloota haaraa akkasumas immoo seenessa haaraa uummata Itoophiyaa keessatti kan uumedha jedhee tanani kan hin fudhadhu. Kanaaf ibsituu keenyadha. Dhaloonni kun lafaa ka'uusaa kan agarsiisudha. Misoomaaf xiqqeeffatee ka'uusaa kan agarsiisudha. Dhaloonni kun waliigalee misooma wanta haaraa hojjechuu akka danda'u kan agarsiisudha. Biyya keenyaaf qofaatu hin taane namni biyya kana keessatti dhalataa ta'e ashaaraasaa kan irra hin kaa'in hin jiru. Ashaaraasaa irra kaa'e jechuun immoo uummati kun kan kooti irraan fayyadamaa kan jedhu waan agarsiisu sablammi biyya kana keessa jiru hundumaatiif gara tokkummaatti ilaalchisaa jireenyi isaa hojiin isaa akka inni sarara kaa'atu waan godhuufi an dhuguma akka koottis ta'e akka sabaatti piroojeektiin kun piroojeektii guddaa sabaaf lammii biyya keenyaa deeggarsa guddaa kan godhuudha kan jiru naman. Saganticha irratti argamuun ergaa kan dabarsan afayaayiin caffee Oromiyaa Aadde Saadaa Abdurmaan bitootessi 24 imala boqonnaa haaraa guyyaa itti jalqabamee fi ifa badhaadhinaa itti argannedha jedhan. Aadaa hojii jijjiiruun oomishtummaa guddisuu fi oomisha keenya irratti sona dabaluudhaan inishiyatiiviiwwan tarsiimoo qonnaa keenya ceesisuun hojiirra oolchuun oomishni ruuzii, qamadii fi kan kana fakkaatan bonaa fi ganna oomishuun misooma ashaaraa magariisaa madaala qabeenya uumamaa tiksuu fi kunuunfamaa qabeenya dilbii qabnu fayyadamnee hojjennee jijjiiramuu akka dandeenyu addunyatti qabatamaan kan agarsiisedha. Itoophiyaan carraaqqiiwwan gama dippiloomaasiin taasisteen miseensa BRICS ta'uu fi ulaa galaanaa argachuuf adeemsi taasiftu injifannoo ta'us yaadachiisaniiru. Ulaa balbala galaanaa argachuuf sochiin jalqabame dippiloomaasiin biyyoota ollaatiif dursa kennee hordofuudhaan dantaa biyyaalessaa mirkaneessuuf miseensa BRICS Plus ta'uun injifannoowwan gama dimookiraasiin argame keessaa isaan ijoodha. Dhaloota siyaasaa fi teekinooloojiin gahoome horachuudhaaf hojiin gama barnootaan hojjetamaa ture misoomni turizimii babal'isuuf xiyyeeffannoo kennamee hojjetamaa jiru hawaasa fayyaa buleessaa fi misooma irratti bobba'e diinagdee biyyaa utubuu danda'uuf imaammata dhibee dursanii ittisuu irratti hundaa'e hordofuun duudhaalee keenya ganamaatti deebi'uun sabboonummaa biyyaalessaa dagaagsuun sirna ijaaraa jirru wabii taasisuuf waliigalaan hojiiwwan misooma baadiyyaa fi magaalaa hojjetamaa turan injifannoowwan gurguddoo galmaa'an keessaa isaan ijoodha.